Bismillahirrahmanirrahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya ani gizee takka takka ajaa'iba natti ta'a. Maqaan Islaamaa tokkuma obboleeyyan keenya. Duuba oguu takka Salafii, oguu takka Shi'ii, oguu takka Sunnii, oguu takka Wahabii maqaa hedduu baasaniif Islaamaaf jechuudha. Duuba ammoo maqaan dilli kuni Qur'aana keessa hin jiru obboleeyyan keenya. Waan isin ajaa'ibu Qur'aanin yaa ayyuhallaziina aamanuu ja'a. Yaa ayyuha sunnii hin jiru. Yaa ayyuha shi'ii hin jiru. Yaa ayyuhal wahabiyyi hin jiru. Yaa ayyuha salafii hin jiru. Qur'aanin yaa ayyuhallaziina aamanuu akka taqlaallaa Qur'aanaatti oguu 89 yaa ayyuhallaziina aamanuu ja'a. Obboleeyyan keenya namni rabbitti amane jechuun namni shahadaa qabatee tokkummaa rabbii ragaa bahee nabi Muhammaditti amane alayhi salaatu wassalaam Islaama. Abbaa fedhu ta'ullee fedhu gurraacha haa ta'u, fedhu adii haa ta'u, fedhu diimaa haa ta'u, fedhu dheeraas haa ta'u, fedhu gabaabaas haa ta'u. Duuba masfartiin islaamummaadhaa jechuudha. Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah jennaan abbaan fedheehu Islaama jechuudha. Duuba obboleeyyan keenya gizee hedduu ani gaafii natti ta'e wanni kun maqaan dilli kun maqaa dila kana eessaa fide islaamni tokko. Duuba arraan tana maqaa islaamaa hedduu baasaniif gizee takka takka ani ajaa'iba natti ta'eeti. Akkuma uummata kubbaa taphatu Barseeloonaa, Arseenaal, Real Madrid maqaa dila kana hunda baasaniiti warri kubbaa hojii taphatu kabajaa hojii taphateeti gizee wal ziidan nagayaan salaam waliin jaanii adda deeman jechuudha. Duuba arraan tana islaamummaa jidduu jaalaltiin jirtu obboleeyyan keenya maqaadhaan nu moggaasan. Maqaa dila kana hunda waan isin ajaa'ibu CIA fi Moosaadiitu baasee biliyoona 65 islaama kana addaan baasuudhaaf maddabaniiti islaamaaf maqaa dila kana hunda baasan jechuudha. Duuba ummanni shi'aadhaa jechuudha obboleeyyan keenya isaanis laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah ni jedhan. Islaamni Qur'aanni keenya tokko, nabiyyiin keenya tokko, qiblaa keenya tokko obboleeyyan keenya. Duuba shahaadaa lameen jenneeti islaamummaa qeebalee jechuudha. Duuba maali maqaan dilli kun akkanatti waliif moggaasuun obboleeyyan keenya? Shi'aan ummata Iraan, ummata Jaynoota, ummata qabsaawaa, ummata tokkummaa qabu jechuudha. Akka taarika addunyaa keessatti yoo ilaalle namni haala sadii qabu Ameerikaa fi Yahudaaf osoo hin ta'in abbaa fedheefillee gadi hin jiru jechuudha. Ummanneen Iraan kan duraadhaa jechuudha obboleeyyan keenya tokkummaa qaban ummata addaan faca'ee miti jechuudha. Namni tokkummaa qabu ni gurmaawa jechuudha. Kan duraadhaa akkuma jenne tokkummaa, kan lammeessaadhaa gurmaa'ina, kan sadeessaadhaa obboleeyyan keenya namni gurmaa'ee ni hidhata jechuudha. Ummanni Iraan haala sadeen kana qabanii jechuudha. Kanaafuu abbaa fedheefuu gadi hin ja'an jechuudha. Duuba obboleeyyan keenya Shi'aanis, Sunniinis, Salafiinis, Wahabiinis yaada kana if boodatti darbinee tokkummaa haa uumnuun ja'a. Walhamdulillahi rabbil aalamiin.